Atiif baarakallaahu fiikum waliif dabarsa. Waa 10 isiniin jedhe, dubartii 10 dura kurnan isinii laakkahee, achi booda eegasii hiika isaatti isinii deebi'a. Tokkoffaan alwaashima takka jedha, almutanammisa lama jedha, almutafallija sadi jedha, alwaasila meeqa, afur, almutashabbiha birrijaal shan, الساخط عليها زوجها jaha, زائرات القبور torba, النائحة saddeeti, المحللة sagali, المتبرجة 10. Dubartiin kurnan tuni, dubartiin haala 10, amala 10 kana qabdu, abaaramtuudha jecha. Abaaramtuudha, Rabbitu isii abaareetiniin jedhe. Rahmata Rabbii irraa fageeffamtuudha dubartiin haala 10 kana qabdu, amala 10 kana qabdu. Baarakallaahu fiikum. Abdallah bin Umar gaafa tokko لعن الله الواشمة والمستوشمة والنامصة والمتنمصة والواصلة والمتواصلة jedheetiniin hadiisa kana dubbate. Rabbiin لعن الله الواشمة, dubartii washmii godhattu. Washmii jechaan harka kana akkana u'uranii, lilmoon ibraan akkana lilmoo yookaa sibiila wahiitiin harka haa taatu, qaama ufii kana u'uraniitiniin dhiiga keessaa baasan. Niqisaatan beeytanii miti? Niqisaata dubartiin Salaalee biyya keenyatti naqqafattu, ka asirratti gamaa gamanatti akkanatti naqqafatanii akka kuullee jiru san, kan namarraan baane san jecha. Washmii jechaan isa akkasiisan. Kan amma biyya Ameerikaa, biyya garagaraatti warri muuziqaa qopheessu, ka dhiiraallee haa ta'u, kan dhalaas haa ta'u, mallattoo onneefa, mallattoo libbii, waan garagaraa harkarratti, duudarratti mallattoo leencaa yookaan mallattoo jaalalaa qaama ofii irratti godhatan san jecha, kama hinnaa fakkaatu garuu namarraa hin banne. Washmii jechaan isa sani. Mee namni maqaa isaa beektan, namni maqaan isaa maal jedhama isa san? Washmii jechaan isa sani jecha. Dubartii washmii san godhattu, niqisaata godhattu, qaama ufii kana bareechisuuf jettee lilmoon uraniitiniin eegasii kuula dibatanii akka bareedaniif, dubartiin washmii godhattu, niqisaata godhattu. Jihaa Baaleetti niqisaata jennaani, jihaa ammootu haala biyyaatiin wal dhabuu dandayaa. Dubartii isa san godhattu Rabbiin abaareetiniin jiraya, ta gootuu fi ta itti gootuu fi ta godhattullee. Dhiirris akkasuma, dhiira tahee namni dhiiraa tokko yoo niqisaata san ka godhatu tahe, washmii amma warri raappii jedheetiin hin godhatu, qaama ufii jijjiiree qalama diimaan gurraachaan wal keessa godhatu san, dhiira tahee dubartii tahee namni godhateetiin hin jedhe abaaramaadha jecha. Maaliif godhatan? Bareedinaaf godhatan. Dubartirratti haraama ka tahe, فعلى الرجال من باب أولى, dhiirarratti ammootu akkaan haraama jechaadha. Washmii godhatuun, niqisaata godhachuun, kuula jechaadha. Kuula aadii yookaan wanni dibatan kana osoo hin tahin, eeshismu kuula dibatan ka harka amma hinnaa osoo hin tahin, qaama ufii uraniitiin dhiiga keessaa baasanii ka godhatan suni haraama jedhan Rasuulli keenya. Dubartiin isa san godhattu لعن الله, Rabbiin isii abaareetiniin jira, abaarsa Rabbiittu isirratti jira yaa dubartii akkasii. والمتنمصات, dubartii ammas nyaara ufii qartu, dubartii nyaara ufii kanatti ammootuu qirtsii baaftee, nyaara ufii kana bareechitee, nyaara ufii kana qal'iftee tiniin deemtu. Tuni kaateenuma biratti wal geette beeyte. Dubartii nyaara ufii kana qal'iftee, sarara itti gootee, qirtsii itti baaftee, yoo nyaarri ammootuu duraan guddaa ka ta'u taate in qal'ifti, yoo nyaarri ammoo duraan irra kan jirre taate, بأي طريقة يعني uumaa Rabbii jijjiirtee, nyaara ufii kana guddiftee yookaan qal'iftee, nyaaratti qirtsii baafatteetiniin jette, Rabbiin ammootuu isii abaariyaa. Dubartiin akkasii suni abaaramtuudha, rahmata Rabbii irraa ammootuu fageeffamtuudha jecha. Tum ta gootuufillee, ta nyaara sii qal'iftullee, bakka tajmiilaa, bakka itti nama bareechisaniyyuu haa ta'u, ta nyaara san sii qal'iftee sii bareechistuufi atiin nyaara san qal'ifattee bareechifattullee abaaramtuudha, rahmata Rabbii irraa ammootuu fagaattu jecha. Kanumaan wal qabata dubartiin ammootuu hidhii ufii furdiftu. Yeroo ammaa kana keessatti garuu teenna hayliin isii achi hin geenne beeyta, humni isii achi hin geenne. Hidhii warra furdisu jira jechaadha. Amma dubartiin hidhii qal'attu hidhii furdifti, mallattoo garagaraa itti godhanii, hidhii tana operation godhanii akka isiin bareeddu furdisan, sunillee haraama jecha. Akkasuma dubartii qoma ufii, sadrii ufii, harma ufii ammootuu guddiftutu jira. Akkasuma taa'aa duudaa kana warra ammootuu guddisu jira. Wanni opporisoona godhanii uumaa Rabbii jijjiiran guutuun isaa haraama yaa. Akkasuma ijallee ni guddisan. Funyaanis funyaan baxxee yoo ka ta'u taate, funyaan ammootu fungaa yoo ka ta'u taate, qottollaa hin godhan jecha. Tana garuu teenna bira hin geenne. Teenna bakki isiin jirtu amma eessa? Bakka nyaaraa kana, nyaara qaruu kana. Tokkoffaa amma lakkoofsa tokkorra jirti dubartiin teenna jecha. Nyaara qaruun, dubartiin nyaara ufii qaruun, nyaara ufiitti qirtsii baasuun haraamun, haraama. Dubartiin nyaara ufiitti qirtsii gooteetiin hin jette, abaarsa Rabbiittu isirra jira jecha. Meeqa isinii hime? Washmii fi naamisaa isinii hime. Dubartii nyaara ufii qarattuu fi nama ammootu niqqisaata godhatu jecha. Khaasatan warri dhiiraa warri mallattoo garagaraa qaama keetirratti godhatteetiniin mallattoon sun kasirraa baduu hin dandeenye. Dubartii takka yoo jaalatte, jaalala isiitii jettee qomarratti haa ta'u, akkasuma harkarratti haa ta'u, mallattoo garagaraa godhachuun sirratti haraama. Gaafa godhatteetiniin jette, ati abaaramaadha jecha. Dubartiinis akkasuma qirtsii nyaaraa baasuun haraama jenne. Nyaara ufii qirtsii itti baaftee, waan garagaraa ammootu itti gootee sarara itti baasuun, tahdiida godhuun haraamun alayki, haraama sirratti, abaaramtuudha ati yoo kasan ka dalaydu taate. Sadaffaan attafalluj. Dubartiin hilkaan ufii kana bakka amma hin beeytanii, bakka mana yaalaa hilkaanii bakka hedduu jira. Hilkaan ufii kana ka ammootu kaarruu hin qabne wajjaan fageessiteetiniin kaarruu itti baasuun, hilkaan ufii kanatti kaarruu baafattee akka inni babbareedutti hilkaan ufiitti kaarruu baasuunillee haraama jechaadha. Ka Rabbi sii kenne sunuu si gaha waan taateef, ati hilkaan keetitti kaarruu baafatteetiniin, ka Rabbi uumaan sii hin kennin kaarruu godhatteetiniin deemuun sirratti haraamaya. Silaa dubartii Rabbii waa hedduun uf bareechisaa jedheeni isaanii hayyameetiniin jedhe. Warqii dhiirarratti haraama godhe isaanii hayyame. Hariira dhiirarratti haraama godhe isaanii hayyame. Garuu bakka ati uumaa Rabbii jijjiirtutti, bakka ati ammootu akkaataa Rabbi si uumeetiniin jedhe irraa uf jijjiirtutti sirratti haraama jechaadha. Nyaara kee qaruu fi akkasuma hilkaan kee wajjaan fageessitee hilkaan keetitti kaarruu godhatteetiniin deemuun sirratti haraamaya. Alwaasila walmutawaasila. Dubartii akkasuma ammallee rifeensa ufitti qaxxalteetiniin deemtu. Rifeensa uumaa Rabbi sii kenne malee, rifeensa ka bitatanii jiraa miti. Amma bar rifeensa bitamutu jira. Dubartiin duraan beeyta, dhiirri ta shurrubbaan ceeku ciise soqaa beeyte. Amma ta shurrubbaan ceekutti ciise wayituu hin jiru, hin bitatti. Riyaala 50 yookaan riyaala 100n bitattee biyya keenyas guutee duudaan geetteetiniin deemti. Mataan isii munki yookaan gurra biraa gadi hin tarufaa taha beeyte. Dubartiin akkasuma rifeensa maxxansitu jecha, rifeensa ka godhatan kana iyyuu haa tayu, ka ufitti ammootu tawsiila godhanii akkaataa itti dhahantu jira na fakkaate, rifeensa sanuu dhahattee deemtu haa ta'u, ka uumaatti qaxxaltee isiin sunillee abaaramtuudha yaa. Tasii qaxxaltuu fi atiin ammootu ufitti qaxxaltullee abaaramtuudha, rahmata Rabbii irraa ammootuu fagaattuudha jecha. Kanaaf obboleewwan tiyya tan shamaraa, warroonni rifeensa foorjiitii kana godhattaniitiin deemtan, akkasuma rifeensa foorjiitii kana ufitti qaxxaltaniitiin deemtan, wallaahi ati abaaramtuudha, rahmata Rabbii irraa fagaattuudha. Yoo duraan wallaalumni si godheetiin jedhe, Rabbi si haa dhiisu. Yoo duraan wallaalaaf dalayde, Rabbi si haa dhiisu. Garuu wayta dhageetteetiin jette irraa wanni kun dhooggaa tahuu isaa bartee irraa fagaachuu qabda, irraa dhooggamuu qabda jecha. Sahaabtittiin takka zamana Rasuulaa keessa mucattii ufii heerumsiisuu feetee, heerumsiisuu feenaan amma Rasuula gaafattee, "Yaa Rasuula alamaati, oo mucattiin tiyyatuun hin dhukkubsattee, dhukkuba keessa turtee, rifeensi irraa dhumeetiin hin jedhe, jaarsi isiillee ni hayyama, abbaan warraa isii hayyama ni godhaa fi rifeensa haa qaxxalluu fi rifeensa ka uumaa kana malee ka biraa itti haa goonuu, cidhaa fi isiin aruusaa heerumsiisuu fi," jetteetiin hin gaafatte. Rasuulli maal jedhaniin? "La'ana Allahu alwaasila." Dubartiin rifeensa qaxxalatuun, feetee heerumtee feetee dhiiftee, rifeensa isiin ufitti qaxxaluun haraama jedhaniin Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Kanaaf uumama Rabbi sii kenneetiniin jedheen, rifeensa uumaa Rabbi sii kenneetiniin jedheen deemi malee, ka biraa ufitti qaxxaluun ammootuu dhooggaadha jecha. Rifeensi ni guddata, Rabbi si haa guddisu. Duraan laal, amma abbootiin teenna jechaadha, ta amma fuulallee booyaan uf balleessite, mikiyaajeedhaan kana dibatte jechaadha, hin bareeddi moo hin fokkattii isiituu irraa beekuu hin dandeettu. Rifeensa qabdi moo hin qabduu isiituu irraa beekuu hin dandeettu. Duraan akka nu beeynutti ilaala, hayyotiin teenna jechaadha, dhadhaa hin beeytanii miti? Dhadhaa kana as fuudhanii dubartii mataa kana gubbarra kaa'an. Ta ammaa dhadhaa iyyuu ofirra hin keettu, hin ajaa'itti beeytaa, ofitti hin kaleessitu. Dhadhaa san mataa gubbarra kaa'anii, qat godhanii hidhanii fi wanni kiisa wahiitiin. Peestaala wayiitiin hidhanii fi ganama mataan isii dhuge. Yaa Allah, burtukaana fakkaatti mucattiin ganama wayita kaatu, dhadhaan sun qaama keessa gasseenee jecha hin guddataaf. Akkasitti carraa ammootu Rabbi godheetiin hin jedhe. Taammaa ammootu sanumallee godhachuu hin dandeettu, ka qaxxalatan kanaaf taate. Kanaaf dubartiin rifeensa ufii qaxxalattu, dubartiin rifeensa ufitti qaxxaltu haraama isirratti, isiin ammootu abaaramtuudha jecha, ta qaxxaltuu fi ta godhattuu fi ta gootuufillee. Shanaffaan, المرأة الساخط عليها زوجها. Abaaramtuun dubartii 10 abaaramtuu isiniin jedhee miti? Kurnan san keessa afur isinii himeetiniin jira, shanaffaa isinii hima. Ta shanaffaa, الساخط عليها زوجها, dubartii ammootu jaarsi isii abaareetiniin jedhe, dubartii jaarsi isii itti dallaneetiniin jedhe. فمثلا kootu hin rafnaa jedheeni. إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت, kootu hin rafnaa abbaa warraa jaartii isaatiin jedhee yoo ka isiin diddu taate, فبات غضبان عليها, isitti aaree isitti dallanee abbaa warraa isiisu yoo ka bulu taate, لعنتها الملائكة حتى تصبح, haga isiin bariisifattutti malakaan ammootu isii abaarteedha Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. عرفت كيف؟ Siif galaa miti? Dubartiin abbaa warraa isii yoo ka diddu taate hin abaaramtecha, tunis abaaramtu. Shan sadaffaan, jahaffaan, المتشبهات بالرجال, dubartii ammootu dhiiratti uffakkeessitu. لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهين من النساء بالرجال. Dubartii dhiiratti fakkaattu Rabbi abaareetiniin jira, akkasuma dhiira shamaratti fakkaattullee Rabbi abaareetiniin jira Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Dubartiin dhiiratti fakkaatuun waan beekamaadha. Yeroo ammaa kana keessatti surree godhattee deemti, harakaanni isii wanni garagaraa dhiiratti uffakkeessuu mokkorti jecha. Dubartiin uumaan Rabbi eega dubartii godhee si uumeetiniin jedhe, uumama keessaniin booni, uumama keessaniin ammootu ufitti booni malee dhiiratti fakkaachuuf hin deemin. Waan isin ajabsiisu, yeroo ammaa kana keessatti jecha, dubartiin teenya ta biyya Arabaa baatu tuni, خاصة biyya Dubaay fa'aatti, mucaa keenya tokkotu achi jira beeytanii, obboleettiin tiyya deette jecha. Dubartiin abaayaa godhattee deemuun faarummaadhaa jedhan. Abaayaa godhattee deemuun amma akka waan faaraa kalaas nama hin galinii fi wayii hin jiraa miti, akkasitti ilaalamtiya. Laazim surree godhattee, fuula booyaa garagaraa dibattee, hidhii dibattee, nyaara ammootu amma dhooggaadha jenne kana qarattee akkasitti deemtiya. Akkasitti deemtee eessatti wal gahan? Bakka Buhayraa jedhantu jira, achitti wal gahanii Paakistaaniif Bangaaliin lakkoofsa irraa fudhatee gala jedhan. Ati jaarsi kee, abbaan manaa kee biyyaa si ergatee haa dalagattu siin jedhe malee, waan dalagatteetiin hin jette booyatti mikiyaa jetti fixi siin hin jenne. Ati ka uf bareechisuu fi qabdu, osoo ka bareedduyyuu taate, abbaa manaa kee biratti uf bareechi, warqii isaa fakkaadhu. Saniin alatti wayta isa biraa ala baatu uf bareechisuun, waan garagaraa dibatuun sirratti haraama. Dubartiin takka eega mana isiitii wayta baatu yoo ka bareechifatu taate, فهي زانية dha Rasuulli. Isiin sun ammootu akka nama zinaa dalageeti jecha. Dubartiin teenna amalli isii abbaa manaa isii biratti uf hin bareechitu, ala wayta baatu uf bareechiti. Kanarratti ragaan maanni beeytanii jechuma keessan isinii fida. Abbaan manaa maal jedhaa yoo dubartiin tottolfattee uf babareechiftee kaateetiin hin jette, "Aayyaa, tottolfatte, babbareechifatte, eessa heddaa?" jedhaan. Kana keessatti aadaa maaltu tahee dhufe jecha? Dubartiin abbaa manaatiif uf bareechisuu osoo hin tahin, wayta isa biraa ala baatu, wayta yookaa hiriyoota bira deemtu, uffata babbareedaa, mikiyaaja kana haa ta'u, hidhii ufii babbareechisuu kana haa ta'u, kana godhatteetiniin ammootuu deemti. Kanaaf dubartoonni teenna, Rabbi abbaa manaa keetiitii uf bareechisi jedhe. Mikiyaajallee dibadhumaa fi mushkilaa kun hin baya beeyte, booyaadhaan baya, homaan qabu. Garuu nyaata nyaara kee hin qarin, hilkaan kee wajjaan hin fageessin. Kaarruu godhadha jettee, yaanii hilkaan uumatti rakkinna qabu yookaa ka capheetiin hin jedhe hin sirreeffatinaa jechaa miti. Isiniif haa galu, kun homaa rakkinna hin qabu. Hilkaan si caphee waan garagaraa ta'eetiin hin jedhe kana sirreeffachuun rakkinna hin qabu. Uumama ka amma Rabbi laal si uumeetiin hin jedhe, ka akka amma kiyya kanan gartanii miti, akkanatti walitti dhaabatu kana kaarruu godhadha jetteetiin wajjaan hin fageessin jecha. Kanatu ammootuu dhooggaadha. Kanaaf dubartoonni teenna ani naqa'e jettee, ani naagali araadaa taha jettee, wallaahi uffata dhiiratti fakkaattu surree godhattee, mataa kee gadhiiftee, biyya keetii baatee, namni si gaafatu hin jiru, namni sitti dubbatu hin jiru, akka barbaaddetti deemtu, fuulduree Rabbiitti ammootuu hin gaafatamtaa. Kana beeyteetiniin irraa dhaabachuu qabda jecha. Akkasuma warri dhiiraallee ka dubartitti fakkaatu jira. Durbi dhiirri mee dubartitti maaliin fakkaatti? Maaliin fakkaattennaan, areeda haaddii. Areeda haaddii nama dhiiraa kana beektaa? Hedduu isaa maa areeda haadda yoo jedhaniin, fakkeenyaaf hin fuunee siin jedha, hin fuunee siin jedha. Yoo hin fuudhin ati yoo areeda haddeetiin hin jette, billaahi umrii keettu dabala moo umrii keettu qannasa? Hin dabala. Yoo ati areeda hadde umriin kee ni dabala. Yoo areeda ammootu gadhiifteetiin hin jette umriin kee ammootu sirraa guddata. Akka waan dubartiin jecha, akka waan dubartiin dhiira areeda gadi dhiise guutuu isaa umrii isaa guddiftuu, inni nama guddaadha jetteetiin hin laaltuutti namni akkasitti uf laala. Dhiiratti dubartitti uf hin fakkeessin. Rabbi bareechisee si uume, Rabbi areeda sii kennee si uume, gadi dhiisitii faa godhiitiin hin ammootuu deeme. Ahful lihaadhaan Rasulli gadi dhiisaadhaan. Kanaaf dubartitti hin fakkaatin jecha. Siif galaa miti? Jahaffaa isinii hime na fakkaate. Dubartii dhiiratti fakkaattu, dhiira dubartitti fakkaattu. Torbaffaan zaa'iraatil qubuur. Dubartiin abaaramtuun dubartii ammootuu qabrii ziyaartu. Dubartii ammaa amma dhayxeetiniin qabrii ziyaartu. Dubartirratti qabrii ziyaaruun haraama, abaaramtu. La'ana Allahu zawaaraatil qubuur jedhe Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Rabbiin dubartii qabrii ziyaartu, dubartii ammootuu qabrii ziyaartu, ammaa amma deemteetiniin qabrii ziyaartu, isirratti ammootuu haraama qabrii ziyaaruun, isiin suni abaaramtuudha yaa. Qabrii ziyaaruu miti, amma du'umaa daganne beeyte. Kama namni nama biraa du'u kana namni dhaqee, mee billaahi nama amma as keessa jirtu kana keessa meeqa kamtu qabrii ziyaarattee, kan maan dhiiraatu qabrii ziyaareetiniin mee warra saniillee du'aayii godhee du'a uf yaadachiisettee, meeqa kamtu dhaqeetiniin beeka? Qubaan qabu namni. Obboleessi isaa har'a yoo du'eetiniin jedhe gaafa torbaanii dagatee dalagama ufii sanitti deebi'a jecha. Dubartiin qabrii ziyaaruun ammootu isirratti dhooggaa. Kanaaf amma zawwaaraat jechaan, bimanzilaa zawwaaraat jechaan ta ammaa amma ziyaartu jecha. Tasa yoo qabrirra ka dhuftu taate salaama itti qara'uun homaa hin qabu. Assalaamu alaikum daara qawmi mu'miniin yoo ta'e salaama itti qaraate, jaraa du'aayii kadhatteetiin hin jette, homaa rakkinna hin qabu. Garuu dhayxeetiin hin ziyaaruun dhooggaadha. Torbaa miti. Annaa'iha. Saddeettaffaan annaa'iha, dubartii ammootuu boottu jecha. Bakka namni du'eetiniin jedhetti dubartii boochiftu, dubartii ammootuu iyyitu. Yoo nam tokko du'eetiniin jedhe qabanii dadhabanii uffata ofirraa ciccirtee, mataa ofirraa buqqiftee, lafarra gangalattee, qabaa ganna dhiisaa dubartiin jettu, dubartiin akkasii sunillee ammootuu abaaramtuudha yaa. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Annaa'iha idhaa lam tatub qabla mawtihaa tuqaamu yawma alqiyaamati wa alayhaa sirbaalun min qaxraan jedhan. Dubartii wayta namni du'eetiniin jedhe sagalee ol fuutee iyyitu, dubartii wayta namni du'eetiniin jedhe sagalee ol fuutee boottee, ufiillee boottee namallee ammootuu boochiftu, guyyaa qiyaamaa yoo osoo jirtu yoon tawbatin guyyaa qiyaamaa sirbaalun min qaxraan, uffata sirbaal jedhamu ka yoo xiqqishu ibiddi tuqeetiniin jedhe akka badaa ibiddi ammootuu isarraa namatti qabatu, isa kana godhatteetiniin ammootuu kaafamtii jedhan, akka ibiddi itti qabatuuf jecha. Sirbaalli uffata akkaan ibidda harkisu. Kanaaf dubartiin abaaramtuun kurnan keessaa saddeettaffaan isii ammootuu bakka du'aatti iyyitu jecha, isii bakka du'aatti ammootuu qabaa ganna dhiisaattu. Dhiirrillee sanuma. Wallaahi bakka booyaa kanatti waan isin ajabsiisu keessa ani ka arge isinii hima, ka biyya Baalee jechaadha beeyte. Namni dhiiraa kun namni wayta du'e saha, namni wayta obboleessi kee yookaan jaartiin tee, ilmi kee sirraa du'eetiniin jedhe hirrifata. Rasuullis booyaniitiniin jiran. Al-aynu tadma'a jedhan, ijji ni bootti, qalbiin ammootuu rahmata qabdi jedhan. Sagalee ol fuutee iyyuu u'uu jechuu osoo hin ta'in imimmaan buusuun suni rahmata. Nama du'e sanii ati rifatuu agarsiisa. Siif galaa miti? Garuu jihaa amma ani beekutti jihaa Baalee kanatti akkam godhan beeyta? Namni awwala kolfaatumaan dhufee, taphataa dhufee, mana taaziyaa, mana du'aa san afoo wayta gaheetiniin jedhe maal waliin jedha beeytani? Haa jammarru jedha. Booyuu edaa bar. Awwala taphataa dhufee, kolfaa dhufee, amma jammaruu eda jecha. Wayta bira gaheetiniin mana warraatti, mana taaziyaatti kalaayeetiniin jedhe haa jammarru waliin jedhanii, haa jammarru jedhanii. Hansoola jira ree, namni taaziyaa wayta dhufu hansoolaa yookaan shurraaba garagaraa uffata beeyte. San asirra of buusee imimmaan takka hin qabu. Wallaahi imimmaan takka Rabbi ittiin beeku. Imimmaan takka kan qabne ija qullaa qabatee akkasitti booha jecha. Kanatu haraama, kuni haraama. Namni yoo fakkeenyaaf uf qabuu dadhabeetini waan ta'u dadhabee, rahmanni barbaachisaadha. Yoo uf wallaalee yoo boohee sagalee ol fuudhe maa alayhi shay, yoo uf wallaale jecha. Garuu ka amma laal haa boonnu jedhanii mana taaziyaa afoo gahanii, ebeluun sun bara abboo gaafa mucaan ebeluu du'e akkasitti boohee qabanii dadhabanii jedhanii eegasi isa haa jajanii barbaadaa beeyta. Akka hin malle saniin ka imimmaan takka hin buufne, huccuu akkanatti fuulatti uf qabeetiniin ana haa badu ebeluu tiyyahoo maalii jedheetiniin boohuun haraama, dhiira tahee dubartii tahee. Khaasatan dubartii irratti ammootu akkaan haraama jecha. Meeqa isinii hime? Saddeet. Saglaffaan almuhallil lahu. Namni tokko dubartii gadi dhiisee. Fakkeenyaaf, xalaaqa sadihin gadi dhiisee jecha, gadi si dhiise jedheenii deeffatee, gadi si dhiise jedheenii deeffatee, gadi si dhiise jedheenii deeffatee, yeroo lama gadi, sadi gadi dhiiseetini yoo jedhe, hattaa tankiha zawjan ghayra, haga nama birootti heerumtutti namtichi sun jaartii ufii san itti deebi'ee fuudhuu hin danda'u. Laazim nama birootti heerumuu qabdi yoo yeroo sadi gadi dhiiseetiniin jedhe. Kanaaf akkam godhan? Amma asitti yookaan amma hiriyyama tokko yoo qabaadheetiniin jedhe, "Abboo, ani jaartii awwalaa san deeffachuu barbaada, ta akka isiin argadhu ati nikaa hidhadhuuti, torbaanuma tokko akkas waliin jiraadhuuti, eegasii na fuudhaa" jedhaan. Siif galaa miti? Inniin sun isii san fuudhuu niyyaa hin qabu. Anumaa halaala haa taatuuf, Rabbi haga isiin nama biraatti heerumtutti hin fuudhinaa waan jedheef, anaaf halaala haa ta'uuf nikaa hidhatee torbaan tokko waliin jiraate, eegasii ani fuudha. Haalli akkanaa kunillee hin tahu. Dubartiin haala akkanaa kana raawwattu, dhiirri haala akkanaa kana raawwatu haraama, abaaramaadha jecha. Saglaffaan, 10ffaan, almutabarrijaat. Dubartii laalka amma of gadi dhiiftee, harma duratti achi baaftee, mataa ufii ammootu samitti ol dhaabdee, waan biraa fakkaattee, bakka ani qaruuteedha, ani araadaadha, yama carrashaa nama naa gale jetteetiin hin deemtu tana, tanallee ammootu abaaramtuudha Rasuulli. Mutafarrijaat jechaan ta khalaas, yani almutafarrijaat almaa'ilaat, yani haqa Rabbii irraa dabdee, yoo ati gorsitu aboo gorsa keenurraa dhaabisiin jettu, nama biraatu ammootu jalliftu, karaa ammootu haqan ta'initti nama yaamtu, uffata isiitiin nama ammootu karaa haqaa irraa jalliftu, waan agarte godhattee, harma ufii qullaa baaftee, surree godhattee, mataa ufii gadi dhiiftee akkasitti deemtu, tuni guutuun abaaramtuudha. Yaa mutafarrija jechaan isii tana. Kaasiyaatun caariyaatun ta Rasuulli kenna jedhan, ta ufii uffattu, ta ufii qullaa deemtu, ammootu maa'ilaatun mumiilaatun ta isaan jedhan, ta ufiillee haqarraa dabdee namallee ammootu haqarraa dabsitu. Laa yadkhulna aljannata jedhan Rasuulli kenna. Dubartiin akkasii, dubartiin ammootu ufii waan uffattu fakkaattu, ufii ammootu qullaa deemtu, ta ufiillee jallattee namallee jalliftu, jannata Rabbii hin seenan jedhan, jannata Rabbii ammootu hin argan jedhan. Hafuurri jannataa yuujadu min masiirati 500 sana, hafuurri jannataa silaa deemsa waggaa 500tti ka argamu tana, deemsa waggaa 500tti argama jedhan hafuurri jannataa. Wallaahi, dubartiin ufii waan uffattu fakkaattu, ufii qullaa deemtu, nyaara ufii qorattee, nyaara qal'iftee, hilkaan wanni hilkaan ufii kanatti ammootu kaarruu baaftee, harma ufii duratti baaftee, surree godhattee akkasitti ammootu deemtu, mataa ufii samitti ol dhaabdee akkasitti deemtu, hafuura jannataa ammootu hin argitu jedha Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Kanaaf yaa shamarran teenna, Rabbi bareechisee si uume. Rabbi awwaluma bareechisee si uume, beeyta, haadha teenna godhee si uume. Profeesara meeqa sirraa bahe, caalima meeqatu sirraa bahe, kabajamtuudha jechaadha. Ati kabajamtuu Rabbi kabajaa Rabbi sii kenneetiin hin jedhe kana ufirraa ammootuu hin fuudhin. Ati namni qaruutee ka tahuun, namni nama galteef araadaa jedhan san namni ka tahuun, kabajaa ufii yoo eegeetiniin waan Rabbi ammootu sii hayyame dalaydee, waan Rabbi irraa si dhoogge yoo dhooggamteetiniin jette, qaruutee yookaan araadaa jedhan san taata malee, harma kee duratti baaftee, surree godhattee akkasitti kanaan ammootu qaruutee ta'uu hin dandeettu ati. Isiniif galaa miti? Khaasatan dubartiin ammootu abbaan manaa keessi bira hin jirre, wannummaan ammootu uffata bareedaa godhatutti wanni si kaase takka iyyuu hin jiru. Wayta gadi baatu, wayta hiriyyaa kee bira yoo taate, aadii uffata aadii godhadhu deemu ofirra. Wanni mikiyaajatti illee birrii fixxuuf illee hin jiru. Mikiyaaja jaarsa kee biratti dibadhu. Saniin alatti wayta ala baateetiin hin jette mikiyaajaaf waan garagaraatti mallaqa kee uf jalaan fixin. Sadaqachuu sii waya. San sadaqattee osoo mushafa kitaaba tokko ammootu masjidattiin bitteetiin hin jette, sadarkaa guddaa ammootu siif qaba Rabbi biratti jecha. Kanaaf warra harma ufiitii fi mataa samitti dhaabee, fuula ufii waan hin taane fakkeessee deemu, Rabbiin jannata kiyya ammootuu hin argan jedha, jannata hafuurri isii waggaa 500tti ammootuu namatti dhufu. Kanaaf fadhuuquu falan naziidakum illaa cadaabaa jedhaan Rabbiin guyyaa qiyaamaa. Dhandhamaa ibidda Rabbii kana, mee dhandhamaa laalaa, mee ibidda Rabbii kana keessa achi siqaadhaan. Falan naziidakum illaa cadaaba, wanni nu isinii daballu cadaabuma isinii daballa, qixaatuma isinii daballa waan taateef, cadaaba Rabbii kana dhandhamaa Rabbi siin jedha jecha. Kanaaf mee wannummaan si rakkise takka maaltu jira? Wanni ati cinqamtuuf takka maaltu jira? Karaan jannataa kana, karaan cadaabaa kana. Rabbi yoo ati hin beekin, Rabbi si haa dhiisu. Waan akkanaa akkanaa yoo dalayde warra jannataa taate, waan akkanaa akkanaa yoo dalayde warra cadaabaa taate. Eega jedhamee ifa baheetiniin sharciin Islaamaa kun kasii himu taate, wannummaan si rakkiseetiniin waan hin taane dalaydee warra cadaabaa uf gootee, warra jahannam uf gootee, waan silaa khayrii qabu. Waan silaa ammoo sadarkaa kee ol si fuudha, addunyaa fi akhiratti irraa fagaatteetiniin kara adaabaa kana harkifattuuf maaltu jira? Dubartiin teenna, wanni ani isinii dhaamu waa amma kurnan isinii hime kana irra isinii deebi'a. Namni hedduu amma seene fakkaate. Dubartiin nyaara qarattu, dubartiin nyaara ofii kanatti qirtsii baaftu haraama takka jedha. Nyaara ofii kanatti qirtsii baafteetiniin deemtu, Rabbi isii abaareetiniin jira, abaarsa qabdi. Tawashmii godhattu, dhiirallee haa ta'u dubartis haa ta'u, niqqisaata waan garagaraa ka amma biyya keenyatti salaale asirratti godhattu san jechaadha. Isa san yookaan warri dhiiraa biyya garagaraatti amma harka fa'arratti godhachuutu jira, mallattoo onnee waan garagaraa kana godhachuunillee haraama shari'aa Islaamaa keessatti. Mataa ammootu aslii hin tahin ufitti maxxansaniitiin deemuunillee ammootu haraama, amaama Rabbiitti hin gaafatamta. Dubartiin dhiiratti fakkaachuunillee haraama. Qabrii ziyaaruunillee dubartii irratti haraama. Nama du'e irratti dubartiin iyyuun haraama. Qaama ufii qullaa baafteetiin deemuun haraama jecha. Asirratti qissaa wayiitu jira, waan gurra kiyyaan dhagaye jechaadha. Namtichi wayii sheekota Su'uudii tanatti dawwalee waliin haasawa. Su'uudiidha inni, beeyte. "أنا تزوجت بنت كذا كذا وكذا، يعني في يوم كذا وكذا" dheen. Hintaloo akkana akkanaa wahii fuudhee edaa kaa. Akkuma isin beeytan, dubartiin Arabaatu ni beeyta, namni akka isii mikiyaaja dibatu hin jiru. Fuulaa fi waan garagaraa kana saydaliyyaa kanaa jarumatu fixa jette, shakkii hin qabu. Namtichi kun fuudhee hintaloo tana gaafa inni fuudhu akkaan bareeddii, waan biraa fakkaatti. Edaa isin mikiyaaja dibattee, qalama garagaraa kanaan fuula uf bareechitee, nyaara qarattee, hidhii ammootu foon diimaa uf fakkeessitee deemti. Namtichi khalaas amma hintaloo tana ni kadhatee ni fuudhe. شهر العسل jedhanii ji'a roomaansii kana edaa waliin deemanii, mana hoteela algaa qabatanii akka gaaritti waliin bulanii, isiin illee edaa qaama dhiqachuu biraa kaateetiin jennaa, innis wayita hin dhiqadhadhee itti deemu karatti itti dhufte. Bira taree, namtichi kun bira tareetiin jennaaniin, wayita inni manatti deebi'u tamareef inni bira tare santu ta'a. Hin wallaale jecha, jaartima fuudhe tana wallaale. Maaliif? Awwala booyaa dibattee, fuula dibattee, amma haadhuma isaattu afoo taa'a, nama guddaa jaartitu afoo taa'a jecha. Dawwalee namtichi kun sheeytichaan maal jedha? Sheekota warra Su'uudii warra fatwaa godhu kanaan jecha, mallaqa guddaa itti kasaare. Mallaqa guddaa itti kasaareetiniin ammootuu isii fuudhe. Isiin ammootuu booyaa qalama fuula dibatteetiniin ijoollee natti uffakkeessiteetiniin ammootuu na daydee, mallaqni kiyya isii biratti badeetiniin jedhe, akkam taha jedhee sheeyticha kana ammootuu gaafate jecha. Kanaaf sheetichi maal jedheen? Hayyama sii godhanii, mallaqni keessun sii deebi'uutu dirqama yaa. Maaliif? Gashitu keessa jira jecha. "من غشنا فليس منا" jedha Rasuul. Wal gowwoomsuun barbaachisu. Dubartiin mikiyaaja dibattee, waan garagaraa dibattee, bareeda fakkaattee, ijoollee fakkaattee dhiira takka gowwoomsuu hin qabdu jecha. Uumama Rabbi sii kenneetiin jedheen as bahi. Uumama Rabbi sii kenneetiin jedheen as bahiitiin namatti mul'adhu, akkasitti ilaallateetiin si haa fuudhu. Hattan suurama wayita kaatu, suuraa amma beeta kaameeraa suuraa bareechisu jira. Namni hedduu amma ka biyya Suudii kana keessatti wal gadhiisee, harka 100 keessaa yookaan harki 90ni wanni wal gadhiisuun, gaafa awwalaa suuraan isiin itti ergitu, yaa Allah, waan biraa fakkaata. Kaameeraan dhiitee dhiitee burtukaanuma tanatu itti achi baha mucatti. Ka dhiiraallee ka gabaabaallee suuraa gad jedhee kaasa beektaa, gad jedhee kaasaa, dheerinnaan samima kana gaha itti fakkaata. Akkanatti namni wal dagee, gaafa isiin inni nikaa hidhatee yookaan fuudha jedhee warra isiitti ergatee isiin bira dhufu, isiin inni suura irratti argee fi ta ammootu isa bira geettee isa wajjiin dhaabattu ta biraati. Maali mujatti maa suuraa hin dhiqee miti bar, kaameeraan akkasitti dhiqee ittiin jireenyi kee ni diigama jecha. Yoo akkaataa uumaa Rabbi si uumeetiin hin jedhe sanii yoo ka hirmaattu taate, namni laallatee sitti gammadee si fuudhuu danda'a. Yookaan akkuma ati isa gowwoomsite sanitti innis sitti hin gammadu, gassi dhiisaa, yeroo hagoo waliin jiraata jecha. Isiniif galaa miti? Kanaaf waan Rabbi haraama sirratti godheetiin hin jedheen uf hin bareechisin. Waan Rabbi haraama sirratti godhe irraa of eegi. Waan Rabbi halaala sii godhe qofa dalagi isiniin jedha. بارك الله فيكم. Gorsa bareedaadha waliif dabarsi, share waliif godhi. Akkasuma warroonni dhageeffattaniitiin hin jettan, بارك الله فيكم, Rabbi barakaa isinii haa godhu. Waan kana keessatti namni hedduu tasaahula qaba beeyta. Hedduu namni keenya tasaahula qaba. Kaan hayliin teennaa bira hin geenne beeyte. Ka amma hidhii bareechisanii fi harma opirsoona godhanii guddisanii, mul'ii qal'isanii maalii jedhan kana mallaqaafuu bira hin geenne namni keenya beeyte. Garuu ka nyaaraa kana jammare, amma ka nyaaraa kana dhukkee irraa kaasaa jirti shamarran teenna. Amma nyaaratti sarara baasuu, nyaaratti qirtsii baasuu kana seeraan bira geettaniitiin hin jirtan beeytanii. Akkasuma waan garagaraa dibattee olii gad hin deemin. Fakkeenyaaf harama deemattee hidhii wanni dibattee deemuun sirraan barbaachisu, fuula mikiyaaja dibattee deemuun sirraan barbaachisu. Jaarsa kee biratti warqii fakkaadhu, jaarsa keetiin alatti. Abbaan barbaade gadalii haa galu malee uf hin bareechisinii, uumaa Rabbi sii kenne kanaan deemii. Maaliif kana guutuu wanni Rabbi haraama godheef maa inni beeytanii? Taghyiira ammootu uumaa Rabbi sii uumeetiniin jedhe, almughayyiraati khalqillah, uumaa Rabbi ammootu jijjiirteetiniin yoo ka jedhamtu taate sirratti haraama taha jecha. Akkasuma dhiirarrattis akkasuma, yoo uumaa Rabbii ka jijjiiru taate, waan uumaa Rabbii jijjiiraa dalaynaan illee dhiirri sirratti illee haraama jecha. Uumaa Rabbii waan jijjiiraan dalagin, akkaatama Rabbi sii kenne saniin itti booni jecha. Kana yoo jedhamu, namni dhukkubeetiniin jedhe, ka hilkaan irraa cabe yookaa ka funyaan isaa faa dabaa, namni yookaa afaan dabe kun ufin yaalin jechaa miti. Haadha maa fi mushkila, kun rakkinna wahiituu hin qabu. Ka rakkinna qabu isinis ni beeytanii, anis ammootu haga Rabbi naa laaffiseetiniin jedhe isiniif himeetiniin jira. Baarakallaahu fiikum, Rabbi barakaa isinii haa godhu. Jabaadhaa, wal jajjabeessa. Ka ammootu Qur'aana qaraana jenne liivii kanarratti insha Allah baay'ee azaa nu godheetiniin jira. Silaa nama hedduu dhageeffachuu barbaadanii, fakkeenyaaf yaanii daqiiqaa 30, daqiiqaa 40 keessatti osoo namni 10, 15, 20 qara'ee namatti tola. Insha Allah guruppii Qur'aanaa kan dhiiraatiif kan shamaraa ka Faatihaa qofaa jecha, Faatihaa qofa keessatti qara'an laallee mumkin baada hajjiitti akka guruppiin hidhamu ni goona. Asirrattis yeroo Rabbi nu aanjiseetiniin jedhe ni qaraana isiniin jedha. Jiini kun ji'a ammootuu khayriiti, ji'a guddaadha, ji'a ammootuu hajjiiti jechaadha. Hajji jechaan waan guddoo. Asumaan dhaamsi isinii dabarsu, bakka hajjii kanatti warri Makkaa kun rakkinna inni qabu, khaasatan ahla Makkaa, yaani ijoolleen teenna warri Makka jirtan, dubartii halaala siin tahin takka fuutee hajjiin hin deemin. Dubartii halaala siin tahin takka, dubartii jaartii teen tahin takka fuuteetiniin hajjiin hin deemin hiriyyaa jetteeni. Akkasuma akkuma uffata adii godhatte sanitti keessa keellee adii godhu. Ijoolleen tee nama heddumminaa warri funduuqa dalagu, rakkinni jaraa uffatan godhatti, haasoyni jarri haasoytu ka duraaniitiin garaagarummaa takka hin qabu. Wayta achi karaa deemtu, wayta Mina deemtu, wayta Arafa deemtu, nama hamachuu, nama arrabsuu, ufii waliin taphachuu, waliin cooruu, haaluma duraanii saniin deemti. Wayta funduqatti, wayta ati haga gaafa hajjii fixxuutti, eega hajjitee manaa ka gabbaatu taate, ihraamaa godhattee eega ka gabbaatu taate, namaa waan jedhiin, falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fil hajj. Nama dhiibdee namaa wal mormuun, namaa wal arrabsuun hin hajjatteetiniin eega kaate barbaachisaa miti, hin barbaachisu jecha. Ammas Mina keessatti illee wayta Mina seentan, namni hedduu ani ka ija kiyyaan arge Minaan ala bula. Guyyaa sadiin, guyyaa ammootu 10, 11, 12, 13 san namni hedduu Minaan ala bula. Muzdalifallee osoo hin seenin namni hedduu Muzdalifaan ala warra bulutu jira. Arafallee warra muka laal amma jihaa Masjida Namiraatti aanu san mukkiin san jala gaaddisa jedhee achi oolutu jira Arafa osoo hin seenin. Hajjiin tee wayiituu hin jirtu jecha gaafas ati Arafaan ala oolteetiniin jette. Isiniif galaa miti? Asumaan gaafii wayii namni na gaafatee ture beeytanii. Gaafiin san mumkin yookaan namni hedduu akkas tahuun mala, ka beekullee hin dhabamu, kan beeynellee hin dhabamu jecha. Ka beeytu dabaltii siif ta'a, kan beeyne ammootu borumsa sii ta'a. Dubartiin abbaa manaatiin yoo walitti dabalamtee wayta janaabaa dhiqattu jecha, wayta janaabaa dhiqattu, isiniif galaa miti? Wayta janaabaa dhiqattu qaama isii guutuu dhiqachuu qabdi, rifeensarraa jalqabde. Inna taxta kulli shacratin janaabaadha Rasuul. Rifeensa ufii guutuu matarraa jalqabdeetiniin haga kotteetti dhiqachuun isirratti ammootuu dirqama jecha. Nama ammootu mul'i asii gadi, mormaa gadi dhiqattu jira, rifeensatu narraa dhuma jetteetiniin. Abbaa manaa kee osoo guyyaa keessatti deebiteetiniin ka waliin ciiftu taate, shanan san keessattuu rifeensa keetirraa kaafteetiniin dhiqachuu qabda jecha. Yookaan walirratti bakka takkatti illee dhiqachuu hin dandeetta osoo salaan hin dhufin. Matarraa kaaftee guutuu dhiqachuu dandeetta. Dhiirris akkasuma matarraa kaaftee haga miilaatti dhiqatta jechaadha janaabaa. Mul'ii gadi dhiqattee hin dhiiftu. Mataa ol maaltu na tuqee? Namni na gaafate sun maal naan jedhe, asii ol homaa nan xuqne, mul'imaa gadi dhiqadheetinii yoo dhiise hoo? Laa habiibi, wanni akkasii hin barbaachisu. Rabbi ka shari'aan teenna ka dhufteeniitiin hin jette, dhiiras haa ta'u dhalas haa ta'u, rifeensarraa kaafteetiin haga miilaatti dhiqachuu. Awwala ni wadda'atta, bismillaahi jettee jechaadha, niyyattee bismillaahi jettee dhiqattee wadda'attee miila qofa dhiiftee qaama kee dhiqatta jecha. Miila ammootuu booda sanii dhiqatta. Insha Allah, barakallahu fiikum, Rabbi barakaa isinii haa godhu. Gaafii namni na gaafate asirra deebise. Maaliif namni hedduu mumkin waan kana keessatti gabaabina faa qabaachuutu mala, beekumsa waan kanaa faa dhabutu mala jecha. Akkuma amma yookaan namni mana sagaraa seene yookaan ufumaa mul'imaa gadi dhiqataa, achumaa gadi dhiqadhee namni yaadu faati hin dhabamu waan taateef asirraa dhiqatta. Bakki takka goyduun haftuu hin barbaachisu. Inna taxta kulli shacratin janaaba. Rifeensa tokko tokkoon akkasi bishaan waliin geette qaama kee guutuu dhiqatta jechaadha. Baarakallaahu fiikum. Share waliif godhaa. Yoo dogongore فمني ومن الشيطان, yoo kan balleessu taate jechaadha. Ilmi namaa ni dogongora waan taateef. فإن أثبت فمن الله سبحانه وتعالى, yoo ammootu dhugaa dubbadhee, haqa dubbadheetiniin jedhe, Rabbii kiyyatu na waffaqe. Jabaadhaa, wal jajjabeessa. بارك الله فيكم. Khayriin isin hin darbinii, hamtuun isin ammootu hin arginii. Yaada muraada keessan Rabbi isinii haa gayu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.